كفوني كبجمتو تداوتو تكينيا أكم جرتم بغنا غانجراتن سنين جتشارا بكا جرتم مرات نغيني سنبرا جراتو سنين جنة إيغا كان على جرتني في كم بيجي كيس جرتني مرتي كيسني هو على ديما جرور را دكبيرور را چمناني فيغا جنة غرو سلافو را أمريكا دا فالما مرغاتي بجاني دوتي فنولمني كورونا سودان نجاني أمريكا غوتوتي كابا كبت كوبتوكون كاني سوتشي سانغو راجرا فالما سانغو راجرا أرجاجر نمني وغارا كته يوغاني في دوغان جلا أسباته دوتي سلافو نران أولمتو دو كورونا أنا دكوبسو سانا دكوبسو جي أكتي فالماتو ور غراچ أمريكا تبي كنيسان ديغرا مرتينو نو أغرسيسا نموني بايني غراچ أفريقيا جرا غرو كم بهاجر الرجودات عديد بالرأس قلتمني درجة قوت كنا كنين جيف نمني مرجع في فلمتشو داف يروهم فلات يروها تجان التيامات تتي مرجع ساتيف فلمتشو كاب كنا كيسة تمو أوفي جنو قدون ينبر باك تسجى تشوكي يامتي كنا كسيت كنا وبتنين فلا إذا كوبي أراد تمونسينو إجود بي أراف كابوجلتي guftan takkaafuu gabanaan hoggaasa qabtu waan jawratti hiriyummaan nama tokko jaallummaan qabsaawaadha murannoon hogganaatii fi hayyoominni isaa kan ittiin madaalamu yeroo dhugaadhaati namoonni yeroo hamtuu keessatti bakka eegduu irratti argaman gara bahaa kanatti murtuu biitoo jedhaniin mootummaa keessattis bulchitoonni mootummaadha dandeettiin hayyoominni qaroominni isaanii kan ittiin madaalamu yeroo haalli danqaan isaa mudatetti. Torban kana keessatti gabaasa Amnesty International wal qabatee wanni agarre ijoolleen ardhaan tana biyya bulchina jettu dandeettiis muuxannoos qaroominaas akka hin qabne guututti nu agarsiisa. Maaliif yoo jettan takka takkaan inni itti dhufuudhaaf jira. Dhugaadha ijoollonni kun warra saganteeffate tarsiimoodhaan hawaasa isaanii ummata isaanii mari'achiisanii hojii irra oolchuudhaaf tattaafataa turanii miti. Warra ergamtoota wayyaaneedha turan ajjeesi kan jedhaniin ajjeesu hidhi kan jedhaniin hidhu arii kan jedhaniin ari'u hojiin isaanii kana turte. Yaadattu gaafa abbaa isaa hayyeedha lafa oromoodhaa ofuma chabachabaa bahanitti nurratti as deebisan gaafa jeen ardhaan tana chabachabuun lafaa dhaabbatte maaster pilaaniin kalees ilmaan oromoo dhuman ibsan bakka deebite qotee bulaan oromoodhaa kan lafa dile san irraa buqqaasan kan ijoolleen teenya aangoora nu dhuftee lafti tiyyanaaf deebi'a jee eegaa ture deebi'eef deebuu qullaadhaa miti gatiin islaa isa madaaltu dachii isa madaaltu kan namteefi ayyee homaatii miti kan kaleessa gartee siifin qabsaawa jedhee sirbaa fi tures dhaqee waliin hirachaa jira amma inumaatu bifa haaraan itti fuftee jirti hagagaa oromoon amma maayyii kaatee firraa mancaasutti tiyyatti gwanas deebu tani gabanaa tanatti gabaasni Amnesty International torban kana keessa baase akka malee isaan saaxilee jira. Maaliif yoo kan jettan taate deebisaallee akka itti deebisan wallaala. Warra himatumoo warra biyya bulchu tahuu isaaniitillee afaan waltaa. Bulchiinsi naannootii fi bulchiinsi federaalaa afaan adda addaa dubbachuu eegala. Warri qaroota qabu, muuxannoo qabu, hayyoomina qabu. Yeroo akkanaa tana keessatti haala hamaa mudate akkamitti karaa nagayaatti deebifna mala dhawata wal mari'ata afaan tokkoon gabbihee dubbata. Gabaasni akkanaa Itoophiyaa irratti kan dhiyaate bara 2014 ture. Bara 2014 yeroonii fi wayyaaneen sochii Oromoodhaa akka isiin lafaan kaane qancarsuudhaaf jettee ajjeechaa fi hidhaatti fufte san keessatti I am Oromo. Oromoo waan hin ta'eef jecha du'aa fi ajjeechaan kun Oromoo irra gahaa jirti gabaasa jedhuun bal'aa baase.
yeroo san keessatti wayyaaneen maal goote? Warri kun warra neoliberaalii warra gar tokko qofa laalu jedhanii lafa daddarbuudhaaf ijibbaata godhaa turan. Har'aan tanaas ijoolleen tun barnoota kalee wayyaanee jala baratan san gadi lakke. Inumaatu wayyaaneen maqaa itti baaftee neoliberaal jetteeni sochii siyaasaa addunyaatiin wal qabsiiftee lafa daddarbuudhaaf takkaafuu xiqqeessuudhaaf tattaaffii goote. Tun ammoo deebisaanis kan isaanillee gaafachiisu ta'ee as bahee jira. Fakkeenyaaf ajjechaan raawwatamte san dhugaadha moo dhugaa miti? Amnesty International jaarmaya addunyaa irratti baroota dheeraa gabaasni inni gabaasu dhugummaan isaa mirkanoofteef qaama addunyaa guutuudha. Kan waggaa qeeqa takkaafuu gabaasa tokko dhiheessu osoo hin mirkaneeffne osoo ragaan qabaan baasuu miti. Nam tokko itti hime qofaaf kan bahu miti. Dhugaadha. Warri isaa wajji hojjetu warri kan isaat keessa hojjetu kan amma hedduu isaan firate gabaasa kana ajaja Ijiptiitiin kan bahe jedhe. Warra akkasiitiin walitti qabame irraan tana wal gorsaa jira. Hallayyatti wal oofanii biyyaas oofaa jira. Mee waan isaan deeffatan keessaan isin himi takka isinii tukka. Amnesty International gabaasa kana keessatti gaafa waamicha nam tokko jechaaf nam tokko ammarfame jechaadhaaf nam 86 san keessan keenya jedha. Mee Rabbi Waaqni isinitti agarsiisu, Rabbi isinitti agarsiisu ilmaan Oromoo. San hojii Amnesty International namni 86 akka hin dhumneef magaalaa irratti tattaaffii maal godhan akka mootummaadhaatti. Hayyee uumamte namni lubbuun nama dila isaanii dhumte irra caalatti 165 ol kan dhume Oromoo. Nama dila dhume san wal qabatee warri nama fixe san kan itti gaafatame jira. Kan isaan qabanii mana heeraa dhiheessan jira. Maaliif? Baay'ee keenyaaf nuuf gala. Waan Oromoo kan dhume Oromoo waan ta'eef jecha rakkina isaaniitii miti akkasumatti callisan. Nam tokko qabanii heeratti hin dhiheessin. Hayyee arra deebi'anii dhumaatii nama sanii Amnesty International itti himatan. Kanaaf egaa. Lammaffaa warra hidhatee deddeemuu nama 700 ol nurraa ajjeesanii nama 300 ol nurraa madeessan jira. Kunis waan Amnesty itti himatani. Hojiin teessan maal turte? Kan hojiidhaatti dhiisiihu. Haga arraa wanni kun tahee yoo jiraate wanni uummatatti himuu diddaniif maaliif? Amnesty International gabaasa baafte booda isin irratti olii gaccahanii kana hunda taphattabuu takkaafu xabaarra quwee galan. Egaa tanaaf jarri kun jara muuxannoo qabu dandeettii qabullee miti jedha. Akka silaa seeraatti waggaa qaamni akka Amnesty International gabaasa hama kan nama raaleessu isaan irra dhiheesse kana addunyaan hundi agartee jirti. Isaan dura dhaabbatanii dura dhaabbachuu baatanii qeeqanii qeequu baatanii hagan takka irraa jijjiiruuf hin jiraatu. Addunyaan guutuun dhaabboleen tokkummaa biyyoota addunyaadha. Waldayoonni addunyaadha. Mootummoonni addunyaadha. Miidiyaaleen addunyaadha. Marti isaanii duruu bananii ilaala. Lammaffaa gabaasni kun osoonii fi dirree hin baaseen duratti mootummatti dhiyeessanii turan. Deebisaallee kan nuuf didan. Amnesty International jedhee jira. Hayyee amma ifa ala bahe booda batachuu tana maaltu fide? Maa durumaan hin deebisiniif? Kana gagaaffee. Gaba siyaasaa irratti isin deebi'e. Addisuu Araggaadhaa guyyaa qanii tokko lama dura miidiyaa irra taa'eeti qaama sadii duuba jira. Hayi waan jedhu gadi baase. Qaamni sadeen kun tokko warra Ijipti duuba jiru kan Ijiptii waliigalee biyya teenya jeequudhaaf deemu. Lammaffaa warra wayyaaneen ergattu warra wayyaanee wajji hojjetu. Sadaffaan
warra qaxxaamuraan aangoo fudhachuuf barbaaduutu jeequmsa kaasee biyya keessatti mootummaa tana jeequuf deemaa waan jedhu kaase. Asirratti mee waa sadiin isin gaafata. Isaas kan duraan dura sirna dimookiraasii dippiloomaasii keessatti wanti ati dubbatu qaama mootummaa taatee madaala guddaa qabdi. Konsekwensi takkaafu itti gaafatamaas qabdi. Ijiptii wajji hagaarraa waa'ee laga Abbayyaa irratti akkaataa itti guutamu irratti wal diddaan haa jiraattu malee diinummaan haga ammaa gidduutti tan uumamte hin jirtu. Lolaan wal barbaadaa hin jiran. Lola wal irratti labsaa hin jiran. Duulli deemaa hin jiru. Manguddoo gidduu teesseeti haga ammaa walii galuu qabdanii akkaataa laynni san itti guutamu irratti waliin jechaa jira. Yaadadha Ijipt laynni san hidhamuu hin qabu hin jenne. Wanni irratti akkaan ani miidhamneef jireenyi biyyatiyyaa efa biitti Ijipt jedhamtu uumamtirraa eegalee jireenyi keenya bishaan kanarratti wararreef jecha. Bishaan kun yoo gaxirrate lubbuun hedduun jireenyi nama hedduudha kan biyya guutuudha jeeqamuudhaaf waan maluuf jecha yeroon itti guutamu akka dheeratu irratti gaaffii kaasaa jirti. Mootummaan ammoo akka laynni Abbayyaa hin hidhamnetti nu jalaa fashilsiisuudhaaf jettee oofaa jirti. Ammatti mootummaadhaati. Tani Addisuu Araggaadha. Ijipt warra nutti ergituu jira kan jedhu ummataaf ibsuu dirqama sirra hin jiru. Lammaffaa warra wayyaanee wajji dalaguu jette. Hayyee wayyaaneen san paartii ama 27 jalatti hojjechaa turtan. Kan isin arraan tana aangoo irra ol bahuudhaaf kan isin fiddee malatti achi isin keessa. Isaan jala guddattan. Isaanii wajji ergamaa turtan. Gammaddanii shibbisaa turtan. Oromoo ajjeefamu, hidhamu, rakkina keessan osoo hin ta'in waliin hojjechaa turtan. Har'a immoo diina tahanii. Eessarratti diinummaan isaanii? Maali diinummaan isaanii kan irra wal labdan? Isin. Biltsiginnaadha. Lammaffaa siyaasaa keessatti haga biitti san akka biyyaa jiraattetti mootummaa san waliin jiraachuuf hojjechuuf jiraatta. Har'a hoggaa dirree teessee arrabsite. Siyaasaa keessatti har'a beekta malee boruun beektu. Boruuf maal qotti? Wajjin gad deebitee akkamitti ifa biyya takka keessa jiraatteef waliin hojjechuun kan dirqama ta'uudhaaf jira. Osoo buqqaanii bahaniillee ollaa keeti. Ollaa keetii wajji nagaa yoo hin qabaan efa yoo Tigiraa buqqaatallee dippiloomaasii keessatti akkasiin jedhama. Tan Ijiptii irratti yooniif hin deebi'e osoo biittee takka diinummaa isiidhaan labsin lola hin labsin gaafa deebitee ati biyya keessa teessee qaama mootummaa taatee biittisa diina kiyya natti bobbaasaa jirti humna biraa jettee hoggaanee fi qeeqa dhiheessitu itti gaafatamaa jiraachuu jiraata. Takka tan lammaffaadha diinni keessan waan inni yaadin akka inni yaadullee gootee jirta. Kanaaf jecha asirratti waa'ee dippiloomaasiitillee dandeettii akka hin qabne agarsiisa jecha. Muuxannoon waan cimaadha. Umriin muuxannoo waa baay'ee nama barsiifti. Kan biraati warra biyya keessa qaxxaamuraan aangoo fudhachuu fedhuutu sossoosaa jira waan jedhu kaasa. Eenyu warri qaxxaamuraan aangoo fudhachuu fedhu kun? Maqaa dha'uun dirqama. Qaama mootummaa taate, hoggansa ummataa taate, filamullee baattu, haga maqaa san fudhattee ummata dura teessetti wanti ati dubbattu bakka qabaachuu qabdi. Dhugaadha mummicharraa eegaltu dubbiin. Gaafa walgahii jidduu taa'e baanda warra ergamtoota mootummaa diinaa alaatiif hojjetu nu keessa jira gaafa jedhe achirraa eegaltu. Amaarri takka Oromoon jetti beekta ajaan qurxummiidhaa sammuurraa jedha. Akkasii wal barsiisan. Otoonii fi biyya sirni jiraatu heeraa fi seerri jiru paarlaamaan ummataa ta dhugaa jirtu ta'e Abiyyi Ahmed guyyaa lammataa yaamamee gaafata. Diinni san eenyu? Ergamtoonni diinaa baandaan san eenyu jedhanii gaafata. Bakka itti godhuu baannaan riizaayin godhuu qaba.
filmaatuma lama qaba biyya dhugaan jirtu biyya dimookiraasiin jirtu keessatti. Takka uummata dura gaabbahee dhiifama nan dogoggoree uummata kiyya dhiifama naa godhaa jechuudha. Yookaan ammoo uummata sanii warra qaama jedhe san himu. Maaliif yoo ka jettan taate biyyuma fedhe keessatti qeeqni akkasii qeeqa sadarkaa hamaa olaanaadhaati. Tiriizin jenne afaan Ingilizitti biyya ganuu jecha. Biyya baay'ee keessatti qeeqni akkasii himatni akkasii yoonii fi ragaadhaan sirratti dhiyaate hidhaa qofaa miti haga ajjechaa lubbuullee kasirratti murteessisu. Hage san fudhatee obbo Addisuunis osoo maqaa tokko dhawee akkanumatti himannaa dhiyeeffate jechaa uummatatti. Kanaan wal qabate qaxxaamuraan aangoo kan argate eenyu? Warri arraan tana ati qaxxaamuraan aangoo fudhatan jettu kun gaafa ati diina Oromootii wajjin halkanii guyyaa foon jiraa nyaachaadha, farshoo dhugaadha, bashannanaadha, dannasaadha, dhiichisaa baate san. Warra Oromoof jee dhiigaa ture. Kan halkan guutu osoo hirriiban fudhatin gaaffii uummata Oromoodhaa waliin facaasuudhaaf osooniif halkanii guyyaa hin rafin warra hojjetaa ture. Kan halkanii guyyaa baqatee daggala keessa, bosona keessatti, hurruma keessatti yeroo ati siree qabatte yeneen mabeet jettee mana kee keessa ol deebite afaan alagaatiin, afaan gabroonfataatiin haasawaadhaa dubbattu san warra dhagaa boraafatee rafaa ture. Warra kanaan deebitee warra qaxxaamuraan aangoo qabachuu deemu jette. Dhugaadha. Yoonii fi dhugumatti ummanni nuu wajji jira akka jettan san dhugaa ta'e abdii ofirratti qabaattan maaltu kanatti isin batachiise? Baatanii isin fidnaa maaltu isin gahe? Biyya dimookiraasiin jirtu keessatti abbaan ani irran kaayyenne yoo jedhe mirga isaati. Nan baha yoo jedhe mirga isaati. Laali Ameerikaa biyya dimookiraasiin jirtu keessatti koronaan Ameerikaa ol biitti nama inni itti fixe hin jiru. Nama 100,000 olii dhibu. Nama miliyoon 2 kan gahuutu qabamee jira. Hayyee mirga fiitii falmachuudhaaf dhaabbatee uummanni. Gaafa sodaachisuun eegalte uummata gadi banii sodaachisuu eegalan amalli diktaatarummaadhaa akka qabdan kan agarsiisa. Hayyeegaa adhaan tana yeroonii fi hojii keessanii fi waan hojii keessan hin ta'inillee wallaaltanii. Waan hojii sila hojjechuu qabdan Amnesty Internationalitti himachuu waggaa eegaltan. Kan kanaa ol maal akka taatan dandeettii keessan hagam takka akka ta'e agarsiisa. Mootummaa federaalaati. Isin achi keessa teessanii Amnesty International kun kijiba Masriin qopheessite, kijiba wayyaaneen Dubaa qopheessite, kan warri aangoo qaxxaamuraan fudhachuu fedhu qopheessa jettan. Isin akkasii iyyitaniiti warri isin boodaa warri federaalaa fi hin jiru lakkii uummata keenyaaf jennee waan kana ilaaluu qabnaa dhugaa isaa isiniin jedhan. Hayyee mootummaa takka keessa jirtan ajaja tokkootu isinii dabre. Akkami kan federaalaa akkasitti dubbate kan Oromiyaadhaa akkasitti albahe. Adhaan tana hoggaa warri federaalaa Adaanach Abeebee gadi baatee nuti uummata keenyaaf jennee gabaasa kana ni qorannaa dhugummaa isaa dhugaa isin jettu. Isin kan kaleessa waan hin taane qabaattartan. Maal arraan tana akkamitti uummata duratti gadi baatan? Qaama biraa wajjin hoggaan ifi gatteessan maal deebisuuf jiraattan? Kana gaa. Tan wal quba hin qabne, tan muuxannoo hin qabne, tan dandeettii hin qabne. Warri ergama qofa bare hoggaa aangoorra dhufe gaagama akkanaatiin sigaa. Nama baay'ee fixuuf deemtan nuuf gala. Dhaadannoo ati dhaaddatte keessatti isin finnaa qaba. Ammaasitti jirtan ilmaan Oromoodhaa hidhatti guuraa jirtan. Kaleessaas akkuma hiisisaa turtanitti har'a warri dura bu'ee hidhuu isin ta'e kan ajjeesuu isin ta'e gaafuma takkaan gaafachuuf. Haati ilma isii kan mana hidhaa keessa ilaaluu deemtu. Reeffa ilma isiidhaa karaa irratti nagarre. Sinqii geessuu fideettee sinqiinsaa reeffa ilma isii ta'e karaa irratti
haadha ilmaan afurii gabbahee hoggaa ajjeesu. Nama telefoonni iyyeef jecha hoggaanii fi xiyyiitii gabbaasanii uummata duratti itti lakkaawwan. Obbo Addisu nama akkas godhe san gaafattanii heera. Ajaja kamiin nama ajjeeftee jettanii gaafattanii. Reeffa mana hidhaatii fudhatamee karaa irratti ajjeefame san nama dahoo heeraa jala jiru kan harka poolisii jiru. Akkamitti ajjeefamuu danda'e jettanii gaafachuu manna amnistii qeequu seentani. Hayyee achii as meeqaatu raawwatamaa jira. Guyyuma kaleessa meeqaatu lixa Oromiyaa keessatti ajjeefame. Reeffa ajjeefame karaa irratti darbamee mormi irraa murame qaamni isaa waraabessaaf darbame hoggaanii fi ajjeefame. Osoonii fi qorannoo tokko malee akkamitti du'e mana wayyaalaa dhaqe akkamitti osoonii fi qormaannaan takka hin godhamin qaamni poolisii wali fuudhee hoggaa reeffa san awwaala. Poolisoo san hunda gaafattanii hojiin poolisii akkasi, hojiin eegmaa namaa akkasi, hojiin nageenya akkasi kan uummata nageenya uummataa itti eegan. Hayye kun kan agarsiisu dhibbaa dhibbatti ofii isaaniitti godhanii waraabessi nyaatee marasaa waan hin fixiniif jecha reeffi argamnaan mataan argamnaan daftanii awwaaltan jecha. Reeffa silaa kan awwaallachuu qabu maatiidha. Poolisiin turre. Egaa har'aan tana mootummaa akkanaa gaggeessaa jirtan. Kan na gaddisiisu ammoo Oromoo irraa achi baatanii Oromootti as garagaltanii. Warri arra isinii wajji dhiikkisaa jirulleen of duubaa deebi'anii isinitti uummata akkamii isinitti qaanawaa jiran. Bakka Oromoo bu'anii qaanawaa jiran. Mee warra adda addaa waan isaan jedhan gaafa dhaggeeffadhu. Egaa ilmaan Oromootiin as deebi'e. Ilmaan ayyaa agartanii jirtan. Warri qaxxaamuraan aangoo qabate. Kan afaan qofaan uummata Oromoodhaa shawwade. Dhiifamaya balleessine uummata keenya isini balleessine tana booda waan isin jettan malee hin hojjennu. Hagarraa wanni banneef uummata keenya ganne arra isinitti as deebine. Nu gorsa nuti ilmaan keessa waliin laga ceena laga isin ceesifna jedhanii kaleessa nutti. Arra hoggaa bara tokko booda baruma tokkoo fi walakkaa keessatti lubbuun ilmaan Oromoo akkanatti dhumuu eegaltu. Ajjeefamuu eegaltu. Akka bara dargii jalqabaatti hoggaanaafne walgahii keessaa gabbaafee uummata dura rashanamuu eegaltu. Namni wali qabee bakka takkaa hoggaanii fi kan 15 kan 39 hoggaanii fi rashanamu. Waan akkana Oromoon takka argite. Egaa har'aan tana jara kanaan maal jennaan? Jara kanaatu boru aangoo gallakkisee dimookiraasii dhugaadhaaf fidee uummata Oromootiif dabarsa gettaniitti yaaddani. Tun gaaffii isiniif uummata Oromoo maraaf keessaa buqeeroo Oromootiif. Yoo dhiiga kee kan kaleessa ganneetti kan arraan tana gantuu fi sobduun irratti dhiichiftu bakka itti godhachuu feete. Yeroon tee geessee jirti. Qotee bulaan keenya kan kaleessa lafarraa ari'amte kan ilmaan kiyya aangoo irratti naa bahani deebi'eetiin arraan tana imimmaan kiyyanarraa qoree gatii fi mindaa haqa kiyyallee deeffadha jettee turte. Har'aan tana maaltu sii deebi'e? Jireenya keetiin maaltu siif jijjiire? Tan biraa sii kennamte wahiyyaa daldala xaafoodhaatti. Yeroonii fi oowwitu san keessatti yeroo nama buqqaasan san keessatti itti gaafatamaan naannoo sanii tokko qabsoo walitti qabneetii warra lafa fudhate warra lafa heera malee fudhate akka jirutti irraa deebisiifnee jedhe. Hayyee waan gaariidha jedhee namni kun. Irraa deebisiftanii garuu abbaadhaaf deebiftanii jedheen. Lakki hin deebine. Duba abbaaf hin deebiin lafti sun eessa dheetii jedhe. Tan mootummaa taatii jedheen lafti. Hayata mootummaa goota maal gootanii jennaan ni gurgurraa. Akkamitti gurgurtan jennaan gatii qaqqaaleetti gatii magaalaatti gurgurraa jedha.
gurgurtanii maalanii sana eessa dhaqaa jetteen maalanii kan mootummaatti ta'a gaarii lafa heera malee namarraa fudhatamte deebiftan gurgurtan maallaqa mootummaa galchitan tuba ummata saniif maal gootanii jetteen deebisaa dhaban dhugaa lafa fudhatamte deebifna jedhanii sobaa turan irraa guurre Finfinnee keessatti agartanii jirta warra lafa guurrate kan badhaadhina akka bilchaginnaadhaaf maallaqa kanneen hundi isaanii akka deebisaniif warra lafa humnaan fudhatee charchii irra ijaarrate akka deebisanii fi maallaqa isaaniitiin deebisanii ijaaraniif lafa heeraa ala humnaan qabatamte hayyamaa alatti irra ijaarame diigamuu qaba jedhanii murteessanii dhaqanii diigan warri baasange warri isaan ajaju warri amma aangoo harkaa qabu ilmaan naftanyaadha deebisanii lafa saniis deeffatanii maallaqa mootummaatiin bara lama keessatti akka ijaaramuuf dur charchii ijaaruun amata 10-15 irraa fadha bara lama keessatti akka ijaaramuuf jilbiiffachiisanii kan namneef nama lama kan achirratti du'e hundi isaanii dhaqanii dhiifama gaafatanii awwaalan ilmi Oromoo ammoo arra ilmaan Oromoodha daggala keessatti ajjeesaa jiran mana hidhaatii gabbaasanii ajjeesanii kabajaa malee hallayyaa karaarratti darbaa jiran bosona keessatti darbaa jiran yaadattani ji'a 7 dura Oromoo nama 6,000 oliitu mana hidhaa jira agaafa nutu jenna namoonni baay'een sobduu nuseen ture arda ammoo dhugaa san ragaa amnistiin gabbaafte 10,000 ol hidhaa akka jiru dubbata hayyee ilmaan ayya kaleessaas manni hidhaa afaan Oromoo dubbata ardaas manni hidhaa afaan Oromoo kan biraa mana hidhaa keessaa yaasan hunda kan hidhamaa jiru Oromoo kan ajjeefamaa jiru Oromoo kanaafu dubbii isinitti hin dheeressu takka taniin jiru takka dhufuun gogummaadha lafa lama dhufuun harrummaadha jetti Oromoo sossofnee diina isaan ergamtuu tahaniif san firraa buqqaafne sobduudhaa fi gantuu ofirra keenye hardhaan tana gabroonfataan amma bara dheeraa dura firraa buuf arra deebi'ee nurra deebuudhaaf sirni isaa nurra deebisuudhaaf gaangoota kana harroota kana baadhatee nurratti gulufaa jira kanaaf jecha sochiin tana booda goonu tan buqqisaa hundeedhaa ta'uu qabdi tan jijjiirraa sirna tan ijaarsa biyyaa ta'uu qabdi kanaaf jecha sodaachisuudhaaf kan dirree baanii yoo baasan isin dhoowinaa jedhan kana hin dhagahina kun warra Oromoo balleessuudhaaf murate osoon banne of dhaqqabe osoonii fi addaan cicciramtee addaan hin banne gurmaa mirga keetiif fal duutii ifa duuta taate ifa lubbuun duunoolle falmatanii duuda malee ciisanii duudaa miti kanumaan jedha wanna dhaggeeffataniif galatoomaa jennaa qophii itti aantutti hamma wal dachaa nutti nagaan jiraadha